Ani waaqa taasisee Fari'oon irratti muudeeraa jedheen Dookimaas cidha isaa irratti haadha waaqaa waameera. Gadamee keessa kan bulee jedhe inni mucaa waaqayyooti. Waaqummaan Iyyasuus Kiristoos waaqa keenyaati. Kiristoos fooniin dhufee gooftaan keenya dhaloota lama qabaa jetti manni kiristaanaa. Galaana Eertiraa akka girgiddaa dhaabbate kana lammaffaa rukuti jedhe. Kan Iyyasuusiif kan Musee garuu adda adda. Waaqayyo halkan abjuudhaan itti mul'ate jedha. Ilma hafuura qulqulluu waaqa tokko amiin. Abbootiin luboonni obboloonni daaqonoonni maatiin waaqayyoo bakka fagoos bakka dhiyoos teessanii sagalee gooftaa keenyaa uumaa keenyaa fayyisaa keenyaa Yesuus Kiristoos wangeela kana kan dhaggeeffattan hundi keessan maqaa waaqayyootiin akka mooltan jechaa akka jaalala waaqayyoo guyyaa har'aa mata dureen ittiin barannu duuka bu'oonnis isatti amananii kan jedhu ta'a. Kanammoo kan argannu wangeela Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 11 gubbaa irratti duuka bu'oota kan jedhaman gooftaan keenya addunyaa keessaa foo'ee kan isaan waame akka isaan wangeela lallabaniif lafanni oole oolanii lafanni bule bulanii waggaa 3 guutuu jiruu harka isaatii barmoota afaan isaatii ilaalanii erganni addunyaa kanarraa immoo gara teessoo isaa duriitti ol deebi'ee booda addunyaa kanarra naanna'anii warri wangeela barsiisan duuka bu'oota jedhamu. Maal jedhe Yohaannis duuka bu'oonnis isatti amananii jedha. Eenyuu jedhanii itti amananii inni jedhamu duraan dursatti ilaalamuu qaba. Maaliif addunyaan gooftaan keenya Addaamiif ijoollee Addaamiin fayyisuuf qaama addaatiin gara addunyaa kanatti waan dhufeef maqaan taane laatuuf waan ta'eef warri tokko tokko raaja jedhu warri tokko tokko ergamaadha jedhu warri tokko tokko munuu kadhata jedhu loottuu sibaat inni foona uffatu malee inni eenyu jedhanii itti amananii duuka bu'oonni duraan dursasa jedhu ilaaluun nurraa eegama. Akka macaafii qulqulluu ragaanuu ba'utti inni waaqayyoodhaa jedhanii itti amanan kana raajonni dubbataniiru duuka bu'oonnis barsiisaniiru. Raajota keessaa raajichi Isaayyaas boqonnaa 19 lakkoofsa 1 gubbaa irratti boqonnaa 19 lakkoofsa 1 gubbaa irratti raajichi Isaayyaas Waaqayyo jedhe nafa kan deemtu duumessarra bulee gara biyya Misir gara biyya Gibxii dhufee jedha. Waaqayyo jedhee jala muree dubbate eewu gara biyya Misir immoo kan deemee jennee kakuu haaraa keessa wangeela Maatiyos boqonnaa 2 lakkoofsa 13 gubbaa yeroo dubbifnu akka jedha ergamaanii waaqayyoo jedha qulqulluun Maatiyos abjuudhaan qulqulleecha Yoosefitti mul'atee mootichi Heroodis daa'ima kana ajjeesuu barbaada waan ta'eef daa'ima kana haadha isaa wajjin qabadhu gara biyya Misrii godaanii jedhe. Ilaalaa saba waaqayyoo Isaayyaas waaqayyo jedhee jala mureetti hime dubbate. Isanni immoo waaqayyo jedhe eewu akka ta'e bara ragaanuu ba'utti mootichi Heroodis daa'ima kana ajjeesuu barbaada waan ta'eef jedha. Ergamaanii waaqayyo Yoosefitti mul'ate daa'ima kana haadha isaa wajjin qabadhuuti gara biyya Misrii deemii gara biyya Gibxii deemii jedhame. Maaliif Addaam akka jannataa ari'ame innis addaamsa lammaffaa waan ta'eef ari'atamuun akka jiru agarsiisuudhaaf kuwaala biyya Misir keessa jiran kuwaala biyya Gibxii keessa jiran eebbisuudhaaf gooftaan keenya duumessa nafa fakkeeffamte durbee maaramiirra bulee gara biyya Misir deeme. Maal jedhe ergamaanii waaqayyoo daa'ima kana haadha isaa wajjin qabadhuutii jedhe. Daa'ima qofaatu nugaa gooftaa duwwaatu nugaa warri jedhan wangeela kana gaa'insi mannee jechuudha. Ergamaa waaqayyootu dubbate daa'ima kana haadha isaa wajjin qabadhuutii jedhe. Beetelihemiin guyyaa dhalootaa yeroo deemnu daa'ima qofaan argannu haadha isaa wajjin arganna. Gara biyya Misir yeroo inni godaanu dudda haadha isaa irratti arganna. Qaanaa Galiilaa biyya mana cidhaa yeroo dhannu mucaasee wajjin arganna. Qaraaniyooti yeroo ol baanu fannoo jalatti arganna. Har'a immoo jedha macaafii akka mucaaseetii du'a mootee mirga mucaasee dhaabbattee mootittiin mirga ilma ishee dhaabbatti jedhee akkuma Daawit dubbate mirga ilma ishee dhaabbattee waan jirtuuf gooftaa qofaa jechuun dogoggora akka ta'e kanaan baruun nurra jira.
Ureen biyya Misiritti godaane inni waaqayyoodha jedha. Foona uffatu malee inni waaqa akkeenyaati. Waaqummaan kennaadhaaf qulqullootaaf kennameera. Museedhaaf ani waaqa taasisee Fari'oon irratti si muudeeraa jedheen kan Iyyesuusiif kan Musee garuu adda adda. Waaqummaan Iyyesuus Kiristoos waaqa akkeenyaati. Kanammoo duuka bu'oonnis Phaawulosis ragaa ba'aniiru. Maal jedhe qulqulluu Phaawulos? Kiristoos fooniin dhufee maal jechuudha? Durbee Maariyaamiirraa foon isheerraa foon, lubbuu isheerraa lubbuu fudhatee jechuudha. Inni jedhe hunda caalee baraa hamma baraatti waaqa dhugaatii jedhee Roomee boqonnaa 9:5 gubbaatti ragaa ba'eera. Phaawulos qofa miti waaqa akkeenyaa ta'uusaa kan ragaa nuu ba'e. Toomaasis biyya lallaba isaati yeroo inni dhufuu jedha macaafni. Duuka bu'oonni akkuma dubbate uumaan keenya, gooftaan keenya, fayyisaan keenya Iyyesuus Kiristoos du'a mo'ee ka'ee jennaan inni garee warra saduuqirraa waan dhufeef hin amanuu jedhe. Warri saduuq jedha macaafii. Ka'umsi hin jiru, ergamoonni hin jiranii, hafuurris hin jiru jedhanii waan amananiif. Egaa hin ka'e jennaan hin amanuu jedhe. Argu malee hin amanuu jedhe. Torbee isaatti jedha mana cufametti balbala naa banaa utuu hin jedhin mana cufametti ol seenee gooftaan keenya Toomaasiin sagalee jaalalaatiin waame. Kottu cina koo eeboodhaan waraaname ilaali jedheenii jedha. Toomaas cina gooftaa qabatee waa lama dubbate. Waaqa koo gooftaa koo jedhee dubbate. Foon qabachuu isaatiin jedhani abbootiin. Gooftaa koo jedhe. Foonni inni qabate immoo waaqummaa wal simateef harka isaa akka ibiddaa waan gubeef waaqa koo jedhee iyye. Gooftaa koo waaqa koo jedhe. Inni waaqa keenyaati kan jettu bataskaanni kana muudatteetu macaafa bu'uura godhatteetu. Kan biraa inni uumaadha. Eenyu jedhanii amananii duuka bu'oonni yoo jettan inni waaqayyoodha. Inni waaqa keenyaati. Inni uumaadha jedhanii itti amananii jechuudha. Ganama macaafa qulqulluu yeroo bannee dubbifnu seera uumamaa boqonnaa 1:1 gubbaa waaqayyoo duraan dursa samii kanaaf ardii kana uume jedha. Inni waan samii kanaaf ardii kana waaqa uume akka ta'e immoo bara kakuu haaraa jiruudhaan agarsiiseera. Akka nuun jedha wangeela Yohaannis boqonnaa 9 gubbaa yeroo inni addunyaa kana deddeebi'ee wangeela barsiisutti nama ija jaamaa arganii duuka bu'oonni. Nama ija jaamaa kana arganii yaa gooftaa daa'imni kun akka akkana ta'ee dhalatu kan cubbuu dalage eenyu isa moo maatii isaati jedhanii gaafatanii jedha. Iji jaamaan nama dhibu akka macaafi ragaa ba'utti akka abbootiin mana amantaa nu barsiisanitti akka aadda kanaa kan ta'edha bakki ijaallee hin jiru. Eenyu cubbuu dalage akkasitti dhalate mucaan kunii jedhanii kan gaafatan sababa kanaatii jedha. Maal jedhe uumaan keenya gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos. Innis maatiin isaas cubbuu hin dalagne. Jiruuni waaqayyoo akka irratti mul'atuufi jedhe inni waaqayyoo waan ta'eef jiruuni waaqayyoo akka irratti mul'atuuf jedheetu jedha. Gorora isaa lafatti tufe ooqqeedhaan waliin makee iddoo ijaa uumeefi deemi tsabala seeliyoomitti dhiqadhu jedheen deemee dhiqate ilaalaa deebi'ee. Ija jaamaa ija bakka hin jirretti nama jaamaadhaaf kan ija uumeedhanni. Egaa ilaalaa gororri mucaa namaa fuula namaa balleessa malee ija laachuu hin danda'u. Gorora waaqaa keenyaa wajjin garuu waaqummaa waan wal simateef inni ija jaamaa akka inni ibse tsabalas immoo akka eebbisee nuu laate agarsiisuuf deemi tsabala seeliyoomitti dhiqadhu jedhee deemee dhiqate ilaalaa deebi'ee jedha. Maal argina amma sarratti ganama waaqayyoo samii kanaaf ardii kana uume inni jedhu kan uume isa kaa ija nama adda qaburrattis ija uumeera waan ta'eef maal jedharee qulqulluu Efreem immoo Uddaasee Maariyaamii arbii dubbifnu irratti gadamee keessa kan bulee jedhe inni mucaa waaqayyooti. Eenyuunni gadameessa durbee Maariyaam keessa kan bule Iyyesuus Kiristoos kaa inni mucaa waaqayyooti jedhe dhaloota isaa isa duraa ilaalee gooftaan keenya dhaloota lama qabaa jetti manni kiristiyaanaa. Dhaloota isa duraa abbaarraa haadha malee dhalate. Dhaloota isa lammaffaa durbee Maariyaamiirraa immoo abbaa malee dhalate. Gadamee keessa kan bule inni mucaa waaqayyooti yeroo jedhu
dhaloota isaa duraa ilaalchiseetu Efreem itti fufee maal jedhe samii kanaaf ardii kana kan uumeef ati bultoo taate. Samii kanas ardii kanas kan mul'atanis kan hin mul'annes kan argamanis kan hin argamnes kan uumeef ati bultoo taate jedha. Kanumaafuu gooftaan keenya eenyu jedhanii itti amananii duuka bu'oonni yoo jettanii macaafa ilaaltan inni uumaadha, inni waaqayyoodha, inni waaqa keenyaati jedhanii itti amanan. Nus akkuma abbootii keenya inni waaqayyoodha, inni waaqa keenyaati, inni uumaadha jennee itti amanuun nurraa eegama jechuudha. Egaa Daawit immoo maal jedhe? Waaqayyo tiksee kootii jedhe. Waaqayyo tiksee kootii jedhe. Faaruu 22 lakkoofsa 1 gubbaa. Faaruu 22 lakkoofsa 1 gubbaa mootichi Daawit Waaqayyo tiksee kootii jedhe akka dubbate. Yohaannis immoo wangeela gubbaa irratti boqonnaa 10 Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 14 irratti ani tiksee dhugaatii jedhee gooftaan keenya akka dubbate hin barreesseera. Waaqayyo bara kakuu moofaa saba Israa'eliin innis eegeera, raajotarras bulee eegeera. Fakkeenyaaf saba Israa'eliin yoo furanne garbummaa bara danuu biyya Misir keessa turan. Garbummaa sana keessaa Waaqayyo saba kana baasuudhaaf imimmaa Raa'eltu fuula Waaqayyoo ga'ee jedha. Imimmaan Raa'el fuula Waaqayyoo waan ga'eef gidiraa saba isaatii ilaalee Waaqayyo Musee erge. Karaa Museetiin Waaqayyo raajotarra bulee hin eega waan ta'eef raajii gurguddaa 9 hojjete. 10ffaa ilmi dhalate inni hangafaa biyya Misir keessa mana mootiitii kaasee amma hundumaatti akka du'u taasise. 11ffaa galaana Eertiraatti akka dhiman taasise. Kana booda Waaqayyo saba isaa garbummaa keessaa akka baase, akka saba isaa raajotarra bulee tikse Waaqayyo ragaanuu ba'a. Maal jedhe bara kakuu haaraa immoo tiksee dhugaan anaa. Museen saba sana yeroo gaggeessu jedha macaafni akka dubbifnutti saba danuudha isa booda kan jiran. Fuula isaa dura garuu galaanni Eertiraa xambalee ciisee jira. Museen sabni kun garbummaadhaa ba'anii biyya waadaan galame biyya Kana'aan biyya dammaaf hannan baaftu yeroo adeemaa jiranitti galaanni Eertiraa fuula isaanii waan ciiseef sabni Israa'el Museetti iyyanii jedha. Maaliif iyyani? Gara fuulduraa akka hin deemne galaana. Dugda duubaan Fari'oon jedha eeboo qaratee goraadee qabatee farda isaatiin irra ga'e. Museetti iyyani banneerraa dhumneerraa kan keenya raawwateera jedhaniini jedha. Maal jedhe Museen? Callisaa diin har'a argitan kana bara hamma baraatti hin argitanii jedhe. Raaja waan ta'eef inni Museen fakkeeffame gooftaan keenya akka ka'utti mul'ateera waan ta'eef hin argitanii jedhee Museen hin kadhatee jedha. Kadhannaan fuula Waaqayyoo ga'e. Maal jedhee Waaqayyo? Musee dhaabbata kee kana, ulee kee kana, qabata kee kanaan galaana kana rukutii jedhe. Akkamittiin jenne Museen? Amantaadhaan jedha. Galaana sana yeroo rukutu iddoo lamatti saaqame. Sabni Israa'el hunduu galaana Eertiraa sana akka lafa qooraatti irra ce'anii. Erga isaan ce'anii booda Fari'oon nurkaa baate sabni Israa'el jedhee jedha. Farda isaatiin, saragallaa isaatiin, raayyaa isaa qabatee galaana Eertiraa gidduu yeroo ga'etti Museedhaan Waaqayyo lammaffaa ajaje. Galaana Eertiraa akka girgiddaa dhaabbate kana lammaffaa rukuti jedhe. Yeroo inni rukutu jedha galaanni iddootti deebi'ee Fari'ooniif raayyaa Fari'oon fardoo isaa wajjin galaanni Eertiraa ni nyaate jedha. Macaafa yeroo dubbiftan maal jedhe awaajii baasee ture Fari'oon? Saba Israa'el keessaa dhiirri dhalate hunduu du'uu qaba jedhee murteessee ture. Waaqayyo lafuma irratti akka deebiin ni laate ragaa ba'a. Inni dhiirri dhalate hunduu haa du'u jedhe Waaqayyo lafuma irratti deebiseef. Museenii jedhu abbootiin fakkeenya Yesuus Kiristoosii. Dhaabbanni Musee sun fakkeenya fannooti. Galaanni Eertiraa sun fakkeenya cubbuuti. Fannoo isaatiin gooftaan keenya galaana addaan kutee saba Israa'el hundumaa garbummaa keessa akka isaan ba'an ijoollee Addaam hundumaa foonsaa muree dhiigasaa lolaasee fannoorra oolee saba isaa akka oolcheef ani tiksee isa dhugaati jedhee dubbate. Egaa tikseen kun saba eeguu qofaa utuu hin ta'in gaa'ela namaallee akka inni eegu macaafi ragaanuu ba'a. Abrahaam jedha macaafi sababa beelaatiin kan ka'e gara biyya Gibxiitti gara biyya Misiriitti godaananii yeroo sanatti
niitiin isaa Saaraan guddaatti bareeddi turte. Saaraaf jedhanii warri biyya Misir jiran akka isa ajjeefneef maal jedheen? Maaloo yeroo si gaafatanii an obboleettii isaati jedhi malee niitii isaatiin jedhini siif jedhanii na ajjeesuu jedheenii jedha. Akkuma sanatti himametti Saaraan ee'uudha Abrahaamiif ati maali jennaan obboleettiidha jennaan jedha. Mootichi biyya Geeraaraa jedhamu maqaansa Abimelek jedhamu Saaraa niitummaadhaaf furate. Yeroo inni furatetti Waaqayyo halkan abjuudhaan itti mul'ate jedha. Tiksee gaarii waan ta'eef gaa'ela waan eeguuf Waaqayyo itti mul'ate hoo maal jedharee akka isheetti hin buune isheen niitii raajaati isheen niitii Abrahaamii. Maali yaa Waaqayyo satoo obboleettii kooti naan jennaan hin fuudhe malee an of tuulummaadhaan ka'ee taayitaa koo ilaalchisee hin furanne jennaan akka ati garraamummaan furatte waan hin beekuufan sitti hime ammas deebisiif jennaan harka fuudhii wajjin jedha. Abrahaamiif Saaraan hin deebiseef Abimelek maal ilaalla sirratti? Waaqayyo gaa'ela kufu illee gaa'ela bittimmaa illee deebisee akka inni tokko taasisuudha. Egaa macaafa bataskaana keenyaa keessaas Gadla Takla Hayimaanootii gubbaa yeroo dubbifnu mootichi jedha bara Tsaggaa Za'aabiif Zihaariyaan jiran mootichi biyya Motoloomii jedhamu dhufee biyyattii weeraree Zihaariyaa harmee Takla Hayimaanoot furateetu biyya isaa deemee gara Walaayittaa jedha. Yeroo sanatti isee fuuchuudhaaf cidha guddaa godhe uffata itti uffise warqee illaateef cidha guddaatu qophaa'e uffata inni itti uffise uffattee hin kadhanne jedha seen Zihaariyaan. Yoon uffata kana uffadhee kadhadhe Waaqayyo nan dhaga'u jette. Bataskaanni keenyas uffata kiristiyaanni uffatee kadhachuun irra jiru jala murtee nu barsiifteetti. Uffataan kan ka'e kadhannaan fuula Waaqayyoo ga'uu akka hin dandeenye hin mul'isa kun. Ani uffata kana uffadhee yoon kadhadhe Waaqayyo nan dhaga'u jette Zihaariyaan. Kanumaafoo uffata ishee isa biyyaa dur furattee dhufte sana isa uffattee kadhatte. Kadhannaan saba Waaqayyootiif bara gidiraa keessas bara nagaa keessas humna gaarii qaba. Sila akkuma ilaalle kadhannaan galaana Eertiraa iddoo lamatti saaqeera. Kadhannaan Eliyaasiin bulee samii kana waggaa 3 ji'a 6 bokkaa akka hin laanne taasiseera cufeera. Deebi'ees immoo samii cufame kana bansiiseera. Raajichi Eelsaan raayyaa Sooriyaa akka horii oofee kan inni deeme kadhannaadhaani. Daa'imni 3 Anaaniyaan, Azaariyaan, Misaa'eel ibidda keessaa kan isaan oolan kadhannaadhaani. Daani'eel raajichi leenca afaan leencaa kan inni cufee leenci akka isaan nyaanne taasise kadhannaadhaani. Kana beeku duuka bu'oonni maal jennee kadhannaa jedhanii gaafataniin gooftaa keenya. Kadhannaa gabaabaa taate icciitii guddaa qabdu yaa abbaa keenyaa samiirra kan jiraattu jedhaa kadhadhaa jedhe. Sabni hundumtuu yaa abbaa keenyaa jennee kadhanna. Eewuun Waaqayyoon Waaqayyo akkamitti abbaa keenya ta'uu danda'ee jennee gabaabamatti yeroo ilaallu namni bishaaniif hafuurarraa hin dhalanne taanaan mootummaa Waaqayyoo hin dhaalu waan jedheef Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 irra manni kiristiyaana keenya dhiira bultii 40tti durba bultii 80tti ni cuubdi. Yeroo cuuphamnu hundi keenya ijoollee Waaqayyoo waan taaneef dhaloota lammaffaa waan argamneef yaa abbaa keenyaa samiirra kan jiraattu jennee kadhanna. Abbaa keenyaa jedhanii kadhachuu kan ammoo innumtuu barsiisuu qofa utuu hin taane Geetesemaaniitti argamee jilgeenfatee kadhatee fakkeenya nuu ta'e jedha. Egaa Waaqayyoo kadhannaa Zihaariyaa ilaalee qulqulluu Mikaa'eliin ergee Motoloomii harkaa isee baasee biyyatti deebisee qulqullichi Takla Hayimaanoot ergamoota Waaqayyoo wajjin kan inni qiddaasee qaddase kan inni aarsaa dhiyeesse akka dhalatu kan taasise gidiraa booda erga deebiteeti. Gaa'ila isaanii Waaqayyo erga eegee boodeeti. Kanumaafuu Waaqayyo gaa'ila bittinnaa'e deebisee tokko gochuuf akka macaafi ragaanuu ba'utti gaafa bultii 3 jedha. Cidha waamame eessatti? Ganda Qaanaa jedhamtutti. Ganda Qaanaa jedhamutti cidhatu ta'e. Cidha sanarratti abbaan cidha sanaanuun jedhu abbootiin Dookimaas jedhama jedhanii jala muranii nutti himu. Namni nama waamu maqaa qaba waan ta'eef. Dookimaas cidha isaarratti haadha Waaqaa waameera.
haadha waamanii mucaa dhiisuun sirrii miti mucaa kee wajjinii jedhe isa waamanii immoo duuka bu'uu dhiisuun sirrii miti barsiisaa waamanii bartootan dhiisa waan ta'eef yaa gooftaa haadha kee wajjin duuka bu'oota kee wajjin gara cidha kootitti kottuu jedhee erge waamicha sana kabajee waaqayyo mana Dookimaasitti argame jedha. Yoomii gaafa jennee ilaallu Yakkaatitii 23 akka ta'e macaafni ragaa nuu ba'a. Akkamitti ximqata irratti ooleree ayyaana bishaanii wajjin tokko ta'ee akka ooluuf abbootiin keenya waan murteessaniif malee gooftaan keenya erga cuuphamee booda otuun ooliin otuun buliin gala Ko'aalaa Qorontoosiin deemee halkan 40 guyyaa 40 erga tsoomee deebi'ee boodadha. Kun immoo Yakkaatitii 23 akka ta'e macaafni ragaa nuu ba'a. Gooftaan keenya yeroo waamamutti kabajeetu argame. Eewu wajjin haadha isaa wajjin eewu wajjin duuka bu'ootaa wajjin nusi har'a cubbuurraa fagaannee waaqa keenya yoo waamne godoo keenya isa tuffatame keessatti waaqayyo hin argama. Nurraa maaltu eegama ree cubbuurraa fagaatanii amananii waamuudha. Eewu jedhanii amananii inni waaqayyoodha. Inni waaqa keenyaati. Inni abbaa murtiiti. Inni samii kanaaf ardii kana kan uumeedha jedhanii amananii waamuudha. Yeroo waamametti gooftaan keenyaa jedha. Cidha sanarratti hin argame Yakkaatitii 23. Otuu nyaatanii, otuu dhuganii, otuu taphatanii goola keessatti rakkina tokkotu muudatee jedha. Rakkina maaliiti yoo jettan wayiniin isaan cidhaaf qopheessan hin dhume. Eenyu otuutti hin himin harmeen keenya giiftiin keenya Dubroo Maariyaam kennaan kan guutamte waan taateef qulqulluu Gabri'eel maal jedheen kennaan kan guutamteedhati jedha. Kanumaafuu rakkina goola keessa jiru argite. Nu awaamnu malee rakkina godoo keenya keessa jiru, rakkina laphee keenya keessa jiru, rakkina gaa'ela keenya keessa jiru hin argiti haati Waaqaa. Isee waamuun nurraa akka eegamu immoo ergamaan Waaqayyoo sira nutti meera. Haadha isaa wajjin qabadhuuti waan jedheef. Egaa wayinii hin qabanii jettee yeroo dubbattetti maal jedhe gooftaan? Dubartiin ana sirraa maalan qabaa jedhe. Tsabii maaliitu jira naaf si gidduu? Haadhaaf mucaadha miti taasisin jettu jechuu isaatii jedhani. Dubartii sana sirraa maalan qaba jechuun garuu iciitiinsaa kan biraan Addaamiin Waaqayyo jedha macaafni ganama qofaasaa uume. Addaam qofaa ta'uu isaatti waan gaddeef Addaam irratti irriba fide. Erga Addaam rafee booda cina isaatii Hewaanin uume. Addaam irribaa dammaqe maal jedhe? Foon ishee foon koorraati. Lafeen ishee lafee koorraati. Kanumaafuu dubartii haa jedhamtu jedha. Seera uumamaa yeroo dubbifnu. Kanumaafuu dubartiin ana jechuun maal jechuudha? Foon koo foon keerraati. Lafeen koo lafee keerraati jechuudha malee akka warri kaan dubbatan sirraa maalan qabaa? Anaaf ati tokkummaa hin qabnu akka isaan jedhanii miti jechuudha. Kanumaafuu xabii maaliif jira taasisin jettanii hoo jedhe jechuu isaati. Gooftaan keenya garuu harmee isaa wajjin waan walii galeef lammaffaa hin kadhanne harmeen keenya Durbee Maariyaam. Haati isaa Durbee Maariyaam lammaffaa hin kadhanne. Haati isaa nuufis haadha keenya waan taateef yaa Yohaannis ilaa haadha kee jedhee laateera waan ta'eef kanumaafuu gaa cidha sanarratti maal jettiree Durbee Maariyaam duuka bu'ootaan jedha warra achi tajaajilaniin bishaan buddussaatii akkuma mucaan koo jedhee gaaniitti guutaa jettee jedha. Maaliif yeroon koo hin geenye jedhe gooftaan? Kan inni ganama hojjetu galgalan hojjetu, kan galgala hojjetu ganaman hojjetu waan ta'eef yeroon koo hin geenye jechuunsaa guyyaa jimaataa fannoo irra oolee wayiniin kan fakkeeffame dhiigi koo yeroo inni itti laatamu ganaadha jechuusaati. Warra tajaajilaniin maal jette haati keenya Durbee Maariyaam? Bishaan buddussaa gaaniitti guutaa jettee jedha. Bishaan buddussanii gaanii sanatti guutanii. Waaqni keenya garuu yaadaan utuu sagalee hin dhageessisin karaa sadii uume waan ta'eef yaaduudhaan uumeera, dubbachuudhaan uumeera, harka isaatiin uumeera. Kanumaafuu yaada isaatiin bishaan sana wayiniitti jijjiire gooftaan keenya. Gooftaan keenya yaada isaatiin utuu hin dubbatin bishaan sana wayiniitti jijjiire. Yerooma sana maal jedheree samana sana bulchuu waamee mee buddussaatii warra dhuganiif laataa jedhe. Maal jedhani warri dhugan? Namni erga machaa'ee booda isaa
qirraarii ta'e isa bisaa'u kana laata malee isa amma kana eessa tursite wayniin kan fakkeeffame jireenya isa kana eessa tursite jechuu isaaniiti jedhani. Kanumaafuu amma gooftaan keenya uumaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos cidha sana irratti argamee bishaan sana waynii taasisuu qofaa utuu hin ta'in waa'ee tawaahidoo waaqni nama namni waaqa ta'uusaa agarsiise. Kanammoo Diosqoroos abbaan keenya ijoollee liyooniin yeroo qaaneessatti gaaffii gaafate maal jedhee cidha qaanaa irratti kan waamame waaqayyoodha moo namaa jedhee gaafate. Namatu waamame foon isaatiin waamame Yesuus Kiristoos jedhanii jedha. Bishaan sana immoo kan waynii taasise foon isaatiin immoo waaqummaa isaatiin jedhee Diosqoroos gaafate jedha. Lakkii waaqummaa isaatiin jedhanii lamatu waamame tokkotu waamame jennaan tokkotu waamame. Waaqummaan kan wal simateetu sagaleen arrabaa wajjin ifni ijaa wajjin foonni lubbuu wajjin akka wal simatan fakkeenya kanatti wal simateetu argame. Kun dogoggora ta'uyyuu danda'u malee waaqummaa isaatiin achitti argame. Kanumaafuu argame yoo bishaan sana maalitti jijjiirere wayniitti jijjiire. Nurraa har'a maaltu eegama? Gaa'ila keenya irratti, jiruu keenya irratti, jireenya keenya irratti waaqayyoon kadhannaadhaan waamuun guddaatti nurraa eegama. Biyyi keenyas manna amantaa keenyas yeroo gidiraan adda addaa irra ga'u gidiraa kana darbuu kan dandeenyu kadhannaadhaan waan ta'eef laphee tokkummaadhaan waan ta'eef amantaadhaan dhaabbannee waan ta'eef amantaan inni waaqayyoodha foona uffatu malee inni waaqa keenyaati foona uffatu malee inni abbaa murtiiti foona uffatu malee maaliif gara addunyaa kana dhuferee Addaamiif ijoollee Addaamiin fayyisuuf waan dhufeef gooftaan keenya ilaa hoolicha waaqayyo isa cubbuu addunyaa hiiku jedhe Yohaannis. Egaa inni sabni Samaariyaas wangeela Yohaannis boqonnaa 4 irratti maal jedhan dhugaan dhugaadhumatti Kiristoos fayyisaa addunyaati jedhani. Bara keenya garuu warri tokko tokko beekumsaan haa ta'u wallaalummaan hin beeknu malee fayyisaa dhuunfaa keetii godhi fudhadhu jedhu. Yesuus Kiristoos fayyisaa addunyaati malee fayyisaa dhuunfaa miti. Maal jechuudha fayyisaa addunyaa jechuun? Fayyisaa Addaamiif ijoollee Addaamiti jechuudha. Addunyaa kan jedhamu jedhu abbootiin mucaa namaati waan jedhaniif Addaamiif ijoollee Addaamiin fayyisuu dhufe gooftaan keenya. Lammaffaa fakkeenya nuu ta'uuf dhufe. Cuuphameetu cuuphamaa nuun jedhe, tsoomeetu tsoomaa nuun jedhe, kadhateetu kadhadhaa nuun jedhe, diina jaallateetu jaalladhaa nuun jedhe. Otuun hojjetiin wanti inni hojjedhaa nuun jedhe waa tokkollee waan hin jirreef waaqa kana gaa tawaahidoodhaan tokko ta'ee cidha sana irratti argamee harmee isaa wajjin qulqulloota duuka bu'ootaa wajjin argameetu bishaan sana bookatti akka inni jijjiire jireenya keenya har'a cubbuun kan ka'e kan danuu keenyaa bishaan jedha. Akka waynii sanaa hin mi'aawu jireenyi nama danuu maaliif cubbuun waaqarraa addaan nu baaseera waan ta'eef mana kiristaanaa keenya keessa jedhu abbootiin qomoo sadiitu jira namni qomoo sadiitu jira jedhu. Qomoon inni tokko jedhu guyyaasa ta'u galgala bonasa ta'u ganna biyya keessa ta'u biyya alaa baadiyyaasa ta'u magaalaa akka Yoosef akka soosinnaa waaqayyoon sodaatee kan cubbuu hin dalagne jira jedhu. Ogummaan inni duraa waaqa sodaachuudha waan jedhuuf waaqa sodaatanii akkaman fuula waaqayyooti cubbuu dalaga akka Yoosef jedhe akka Yoosef warri jiran akka soosinnaa warri jiran ni jiru jedhani. Warri lammaffaan foon uffatanii waan jiraniif cubbuu dalaguu hin danda'u. Namni foon uffatee addunyaarra jiraatee ani cubbuu hin dalagne jedhu haadha keenya qulqulleettii durbee Maariyaam malee eenyuyyuu hin jiru waan ta'eef isheen immoo uumamaa olii uumaa gadi waan taateef cubbuurraa bilisa. Ergamoota irree hin caalti. Ergamoonni ija isaaniitiin ilaaluu kan isaan hin dandeenye isheen ji'a 9 bultii 5 gadameessa seetti baatteetti waan ta'eef kanumaaf haadha keenya durbee Maariyaam malee foon uffatee namni cubbuu hin dalagne hin jiru jedhu. Cubbuun immoo jedhu abbootiin karaa 3 dalagama. Yaaduudhaan, dubbachuudhaan, hojjechuudhaan hin dalagama jedhu. Yeroo yaadu namni tokko cubbuu hin ulfaa'e. Yeroo dubbatoo hin da'e, yeroo dalagoo hin guddisee jedhu. Maal jedhee Yohaannis Afawarqeen cubbuun dhukkubaa manni kiristaanaa mana yaalaati lubni dooktaraa jedha. Namni dhukkubsate akkuma beeknu hundi keenya mana yaalaa deemee dhukkuba isaa
ogeessa sanatti himata. Ogeessi sunis barmoota barateen kan ka'e dhukkuba sanaaf qoricha ta'u ajajaaf, marfeessa ta'u, shirooppisa ta'u, kiniinisa ta'u, qibaatii dibatamusa ta'u kan dhukkuba sana fayyisu ni ajajaaf. Namni ilaalame kun mana yaalaa dhaqee ogeessi sun kan inni ajaje yoo qarshiin harka jiraate bitata qoricha sana. Qoricha sana akka ajajametti hin fudhanne taanaan namni kun fayyuu akka hin dandeenye hundi keenya ni beenna. Ani amantaa qabaa qofaasaa nu fayyisuu hin danda'u. Amantaan keenya amantaa dhugaa akka ta'e utuu beennu waan amantaan keenya nu ajaju waan bataskaanii nu ajaju immoo dalaguu qabna. Maal jettee nu ajajjiree bataskaanii mootummaan Waaqayyoo dhiyaatteetti gaabbii galaa. Warri gaabbii hin galle jireenyi isaanii bishaan waan jedhuuf. Sabni sadaffaan immoo jedha cubbuu dalage akka waa tolaatti kan furatu jira. Sobas hannas dhiiga lolaasus lubbuu balleessus nagaa booressus akka gaariitti kan furatu jira. Warra kanaafis Waaqayyo yeroo deebii waan laateef awaamani malee godoo isaanii keessatti hin argama waan ta'eef godoo keenya keessatti argamee Waaqayyo gaa'ela Qaanaa sana akka eebbise gaa'elli biyya keenyatti akka hundi keenya beeknu karaa sadii dalagama. Aadaadhaan kan dalagamu jira. Mootummaan kan dalagamu jira maazagaaja dhaqamee amantaadhaan kan dalagamu jira. Amantaan inni dalagamu gaa'elli hunda caala waan ta'eef maaliif yoo jenne gaa'ela amantaa irratti akka mana Qaanaa sanatti Waaqayyo hin argama. Haati Waaqaan argamti, qulqullootiin argamu waan ta'aniif. Warri gaa'ela keenya aadaadhaan taasifnes, warri gaa'ela keenya mootummaadhaan taasifnes har'a otoo nutti hin dhiyin gaabbii gallee jireenya keenya bishaan jedhu kana akka wayiniitti akka nuu mi'aawuuf maaltu narraa eegama ree? Warri abbaa gaabbii hin qabaanne abbaa gaabbii qabaanne, warra abbaa gaabbii qabaanne immoo gaabbii gallee, warri gaabbii galle immoo wayiniin kan fakkeeffame sana foonsaa nyaannee dhiigasaa dhugnee jireenya bara baraa akka argannu Waaqni qulqulluu taanu haa gargaaru. Maal jedhani? Duuka bu'oonnis isatti amananii akkuma jedhe nus akkuma abbootii keenya Iyyasuus Kiristoos tawaahidoodhaan addunyaa kana akka inni fayyise booda immoo addunyaa kana dabarsuuf akka inni dhufu amanuun nurraa eegama. Abbaaf Hafuura Qulqulluu wajjin tokkummaa akka inni qabu Maatiyos 28:19 irra gara addunyaa deemaa wangeela lallabaa maqaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluutiin cuuphaa jedhe. Ilmi eenyu yoo jenne Iyyasuus Kiristoos abbaaf Hafuura Qulqulluu wajjin waaqummaadhaan addunyaa uumuudhaan murtii laachuudhaan addunyaa dabarsuudhaan tokkummaa waan qabuuf kanumaafuu yeroo cuuphaa kana bariitusaa gaa'ela bishaanii wajjin taasisuuf jedhanii abbootiin keenya Qaanaa Zagaliilaa guyyaa cuuphaa bariitu taasisan malee Yekkaatii 23 akka ta'e hubannee dookimaas immoo cidha isaarratti haadha Waaqaas Waaqayyoos duuka bootas akka waame nus gaa'ela keenya irratti Waaqayyoonis waamnee haadha Waaqaas waamnee qulqullootas waamnee manni keenya jireenyi keenya akka eebbifamu nurraa eegama. Waaqayyo godoonni itti seene inni hir'ate illee hin guuta, inni jallate illee hin sirra'a, inni hadhaa illee hin mi'a, namni salphate illee ol jedha, namni dhabe illee hin argata. Maaliif? Namni Waaqayyoon qabu hunda qaba waan ta'eef. Saba Waaqayyoo duuka bootis isatti amananii maaliif? Raaja isa duraa waan hojjeteef. Maanni raajinni duraa? Waggaa 3 ji'a 6 yeroo addunyaa kana jirurra raajinni duratti hojjete mana cidhaa keessatti bishaan wayinii taasisuu waan ta'eef jireenya keenya gaa'ela keenya bishaan jedhu kana akka inni wayiniitti nu jijjiiruuf jilgeenfannee gaalli dheertuudhaa jedhu abbootiin jilgeeffamtee fe'amti. Nus jilgeenfannee yaa Waaqayyo biyyi keenya jaalala dhabeera, sabni keenya tokkummaa dhabeera, sabni keenya jireenyi isaa bishaan ta'eera. Kanumaaf dhiigi lola'aa nagaan boora'aa jira, namni qeesaa irraa foxxoqaa jira, lubni qalamaa jira. Kanumaafuu yaa Waaqayyo ati araaraan nutti deebi'i jennee nus duratti deebinee Waaqayyootti gara kootti deebi'aan sittan deebi'a waan jedheef nus Waaqayyootti gaabbiidhaan deebinee foonsaa nyaannee dhiigasaa dhugnee akka manni kiristaanaa immoo nu ajajju kurnoo keenyas baafnee bataskaana baadiyyaa warra luban qabneef lubattiin qaxaruudhaaf
warra uffata tajaajilaa hin qabne uffata tajaajilaa bituudhaaf, ixaanas, zabiibiifs, waan mana meeshaa mana kiristaanaas gooshuudhaaf kurnoon keenya gatii guddaa qaba waan ta'eef kan Qeesaariif kan Waaqayyoo laadhaa jedhee waan nu ajajeef qotee bulaanis inni daldalus inni jiru mootummaa jiru dhuunfaa hojjetus mootii biyya lafaatiif gibira akkuma kaffalu Waaqayyoofis gibirri kurnoo waan ta'eef 10 keessaa tokko kan hin baafne immoo inni hattuudha waan jedhuuf Milkiyaas 2 hattummaa keessaa baanee gaabbii gallee jireenya keenya bishaan jedhu kana akka wayiniitti akka inni nu jijjiiru nus akka dokka bu'oota akka isatti amannee umurii keenya guutuu waa'ee Waaqayyoo ragaa baanee Waaqayyoo tokko amantaan tokko cuuphaan tokko waan ta'eef amantaa see tokko kanatti gaa akka sibiilaa cimnee akka argamnu warri gaabbiin galle gaabbii akka gallu maal jedhe Ibroota 4:14 cimnee jedhe amantaa keenya eegnu. Bara kana namni amantaa eeguu dadhabeetu qarshiif jedhee taayitaaf jedhee gaa'elaaf jedhee amantaarra addaan ba'ee waaqatti dudda galaa kan jiru. Cimnee amantaa keenya eegnee akka duuka bu'oota hanga lubbuun keenya jirutti isatti amanne hanga du'aatti kan amanamte ta'e gonfoo jireenyaan siilaadha waan jedheef Mul'ata 2:10 amma du'aatti amanamnee hundi keenya warri gaabbiin galle gaabbii gallee warri gaabbii galle foonsaa nyaannee dhiiga isaa furannee dhugnee 10 keessaa tokko kurnoo baafnee warri wallolle araaramnee warri balleessine gaabbii gallee akka bishaanni mana dookimaasuun wayiniitti jijjiirame jireenyi keenya akka wayiniitti jijjiiramuuf kadhannaa seetiin haati Waaqa akka nu gargaartuuf Waaqni qulqulloota hunda keenyaa wajjin haa ta'u. Duuka bu'oonnis isatti amananii turanii hin gananii walitti qabamanii turanii bittimma'an jechuurraa Waaqayyo nu haa baraaru. Biyya keenya biyya nagaa nuuf haa godhu. Warra dhukkubsate nuuf haa maaru, warra hidhame nuuf haa eegsisu, warra karaa deeme nagaan nuuf haa gashu, daa'ima nuuf haa guddisu, jaarsa biyyarra nuuf haa bushu, ayyaana cuuphaa kana bariirratti Qaanaa Zagaliilaa akka kabajnu umurii kana kan nuu laate Waaqayyo maqaansaa baraa hamma baraatti kan kabajameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Duuka bu'oonnis isatti amananii galatooma.